وراني وبو في موتو ما جدت دي ما جرو يرو هم ما تاجرو كانتي موتو ما في وبو يرو غرغراتي انجفنو ارغجو ساني هما جرو كتين شواكب بلت آنا اما ياتي مسين صوتا بوشاني يكود سدي تركام في ارتي فردين بوجي اماني جرو سدي رتي امو تركام في كي سدي بينك امني فرد جدشوران رجاني تسابي يا غما فولا ميديا هوا سيسا فيسبوكي دان همي ابو بونا موزوني وان غرغراتي كاريمام توتا ورانا هارا سياسا في ورانا لنجي ساتوري اي بي سي سيجرا چوسا بيكسي سودان لولتي قلچوسي ميجرا فلدي مارشال برهانو جولا غلالچا امان تانا وران نبلي سمما ارمو وبون دادابا دي ماجر جچودان دوباتانيس اججا وران بلي سمما ارمو زوني قدو غليسا جال سنين وبون امو لولان کن دوري چالا امو تمما ابيجي اتو هم ماچو کاني من يرو امو تمما انگو دينا شواكي بلتا آنا لے گرا گرا کے ستي ترقام فلالي سافران gama saatin lenji warana kotif zoni kibbabaha zoni kibbafi zoni giddu galesa kisati kaadimam tota haraf kenna ture tumurudan loltoni hara wada kapso senani dirkama iti anuf bubbani lola gudda gaggesa jirani sujade jira motumma dan ipachun dirresi asati fi chofamung kapso karana gaya dandi kapso hidanno bijati kisati heddum meso tintaltoni siyasa kanima yotaw wal waran sakamo talaman jiddu tia demsi fama juruna wabot afi motumma giddu ti ومن يورمو كاغا محمد افسات رامي جراچو زهرغالم بهاجرني مول ايزو وتمان ايتوبيا ماري مرسا صدف امس جراچو كدندو رديه بيودان همون ساتس نيا دتما موميا بيا مدهنيا كن دوبي دوباتانينا ماري مرسا صدف جراچو كدندو ايراني جرو هاتو مالي موتم ماستيام مو غري وبو واي مارينا غادوان غغي ساتوران الالچ ساني ما درتيا كولي غلاني في ما درتيا كولي غلو دبانا مو الالچ سودان افاتي كان جرانيس انتوري كورسان جا اولانا وبو جرينيا قدتا ماري مرسالم مفارت وانتوري هند افهم ساني ترون اساني اموني عادتا ما يرو افهم ساني تيس موتم ما كومت چودان ماري چا کم ملکوينيس کنگوده موتم ما ريو جدو موتم ما نس گم ساتين امو قباب دومتو وبو داتو دنق ماري کانا تيجد چو وبوس کومت يترون ساني عادتا ما ميدا وانو من نسات الامنيف كيسا توقو امو غاري وان مقا ورانا بلسم ما ارمو وبو همتان گرو امو کا وران بلسم ما ارمو وبون جاريكون هدتان لين انكا بانجدون ساميچا امتر ترا وطامودا غرين كنا مو غري فقادا هقاتو غرين مقا وبو همات وبون نوالي هدتا هنكا بانجدو كن امو غيا نمسا ما في نموتو كامسا في دور سيسا مالك قد امو درق سيسي فودا تاجراتو اماني نسكو متاجرو كانانس جرين يماتي هدو غولا مجراتو نكو تالي اروميا غرا غرا هماتو غم براتي موتو ما نانو وران نبلي سمما ارمو كيسا سچو تي وبو دي اگرتان سورتان دهو تاتاني وجدشودان اجيچا هدا في امو بوك sa ummata ratira wata jira chura galen bajiran ni mulisan namoni danun kabata warana bilisumma oromo uwabo walin hariro kabduti namo chasa ganda polisi raja tisabija fika amota motumma birotin ajifamo wal waransi obo fi motumma itopi ajedutte demsi fama ajiru karana gati na katu muramo fa wami chergad ya tietore boda barakum ala mafi didami sadi marsala man marina ga tanzania tia demsi famosa wali galte malet umurami ujira wali galte malet umuramu mari arara kundarara dafi ajecha buka udafi manchati kabenya umma tarattis ammo eres sejra amas ummani oromo biya ke safi biya ala qamo lelaman warani bilisumma oromo uwoboni fi motumman wadabde sani karana gatin tumrani darara umma tafi sagale dukasa oromiya ke satti akacallisi sanga fata jiro ato male wal waransi wobo fi motumma jabachu dan kan ittifo fejeddu gale sake satti wobon ke badabala te jeddu gale safi litatti injifanno argachu yo himu akasuma rajana tisa biya titis ammo shawaki balita انا ميا دبلتي باكوته دوتيس انجفنا وبورتي غون فچات انجر جچاجرا لولي لفوفي اكسما موقلن سرن جباتي كان اتفو في اوروميا كيستي وبوفي موتوم مانس كوك والقبورتي ارغمو وراني بنسمة أرمو وبولو نقدام وتموتم ماتي وجنك جيسا جرون شواديها أدا برقا في آقاسما بالي دين شتي انجفنو أرقات دين جرا كان جدي أمو يرو موتم مان أبي يامد وراني بنسمة أرمو وبورو كتان جرا غرامري مرسا صدفات درت اسي سيفيدود أفجد شدان أمو إمتيو غاتو وبون لنقدام شواديها في أمو بالي كيسا تيغ جيسا ترين انجفنو قد برقا شدان أمو تموتم ما أكبال مكات تهرج آسوس بيكسي سيجرا دبين
araara mootummaan diduu kun ammoo banaa fidus dandaa kan jiran keessaa beektoonni mootummaan ammoo gama isaatiin yeroo roboon mana guddaa gaggeessaa jiraachuu himaa jiru kanatti hidhattoonni Finfinnee galuudhaaf yaalan jechuudhaan ministeerri muummee Abiy Ahmed fiild maarshaal jeneraal Birhaanuu Juulaa itti dubbatan. Dubbiin kun ammoo fiild maarshaal jeneraal Birhaanuu Juulaa mufachiisuun dhagahamee jira. Hidhattoonni Finfinnee galuudhaaf yaalan akkamitti jedhama? Kuni ammoo tarkaanfii keenyaa fi hojii boonsaa hojjechaa jirru beekamtii dhoowwachuutaa jechuudhaanis ammoo dubbachuun isaanii dhagahamee jira. Erga mariin araara marsaa lammaffaa fashalaa'e mootummaan ammoo lola guddaa labsuun waraana bilisummaa oromoo oromiyaa keessatti waraanaa jiraachuu beeksisee asa bilisiginnaa gidduuttis muddamni jabaan uumamee jira. Kaabinoota olaanoorraa hamma gadii akkasuma ammoo qondaalota olaanoo mootummaa federaalarraa fi akkasumatti illee hamma jeneraalota olaanoo dureewwan waraana biyyattiitti ammoo muddamni jabaan gidduu isaaniitti siqalachuu itti fufee jira. Waraanni bilisummaa oromoo waboo lola guddaa dinshoo baanetti gaggeessa jedheen ammoo loltoota mootummaa walmakootaan humna komaandoo ripaabilikaan gaardii fi hayyattisa biyyatti poolisii federaalaa dabalate iddoo isaanii barbadeessuudhaan biyya oromiyaatti makee jiraachuus kan beeksise ammoo shawaa dhihaa adaa bargaa dabalate bakkoota hedduuttis lola guddaa gaggeessaa tureen waraana mootummaa muummeen qabnee barbadeessuudhaan iddoo isaanii madeessee jiraachuu waboon beeksisee jira. Lolli mootummaa fi waboo gidduutti gaggeeffamaa jiru jabaachuun kan durii caalaas kan itti fufe jiddu galeessattis ammoo akkuma kibba oromiyaa fi lixa oromiyaatti guyyaa guyyaadhaan humnoonni mootummaatii fi kan waraana bilisummaa oromoo waboo lola meeshaalee gurguddoos walgubbaatti gaggeessuu itti fufanii jiru. Mootummaan gama isaatiin waboo gara marii marsaa sadaffaatti deebisuudhaaf nan dirqisiisa ta'uu baannaan ammoo guutumattiin barbadeessa jechuudhaan gara fokkorottis kan gale waraanni bilisummaa oromoo waboon lola gubbaatti banamee ofirraa qolachaa jira. Deebisan diina koo barbadeessaa jira jechuudhaan humnoota mootummaadhaa barbadeessaa jiraachuus kan beeksise lolichi kan durii caalaa hammaachuudhaan meeshaalee gurguddoodhaan lafoo fi qilleensarraanis gaggeeffamuu itti fufee jira. Lola guddaa waboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru kanaanis namoonni nagaa miidhamaa jiraachuu fi qabeenyi guddaan barbadeeffamaa jiraachuunis kan himame. Mootummaan ammoo gara marii marsaa sadaffaatti waboo fidumalee jechuudhaan lola guddaa kana labsee jiraachuu ifatti kan beeksise. Waboon ammoo mootummaa marii nagaa diduudhaan waraana filatee ammoo deebisaa jabduus argachuuf jira jechuudhaan lola gaggeessaa jiru kana gubbaatti ammoo tarkaanfii laaleessaa fudhachaa jiruun humnoota mootummaa harcaasuun alattis ajajoota olaanoo waraanaa hedduu isaanii madeessuudhaaf ammoo boojiyeetis jiraachuu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa oromoo waboo lola ulfaataa yeroo ammaan tana gaggeessaa jiru kanaanis amma karra shanan Finfinnee jalatti deemuudhaan lola jiraachuus kan beeksise. Lola mootummaan bane kana ammoo waboon injifannoon guyyaadhaaf akka jiruu fi humna lola isa gubbaatti bane salphisuudhaaf akka jiru kan beeksise. Sabicha immoo diinarraa qolachuudhaan injifannoo gonfachiisuufis akka jiru.